Darsii Riyaadi Saalihiin gaariidha. Baaba baabu rajaa bakka jedhu geenyee jirra jechuudha. Hadiisa 418 irra geenyee jirra. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عمر بن الخطاب، عمر المخطاب الرانسي وديس، رضي الله عنه، الله جبنا سرا فقيس ربي سرا جالة دلقا ساقاري غاري عمر الره. قال نجري عمروني: قديم رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. إرجمان الله ندفه جنان، إرجمان ربي ندفه جد عمر بسبيين، boojuu wayiitiin dhufe ergamaan rabbii boojuu. Fa'idaa imra'atuun, ogguma kana qaallittiin tokko, minassabii, boojuu sanarraa jechuudha. Tas'aa, ni fiigdi, qaallittiin sun ni fiigdi jechuudha. Boojuu kana keessa walii gaffiiddiin hedduu boojamee dhufe gaa. Dubartii hedduutu boojamtee dhuftee, boojamtuudhuma kana keessaa dubartiin tokko walii gad maraatti. Utuma maraataa jirtuu, idh wajadat, ogguma kana ni garte. Maal garte jennaan, sabiyyan, sabiyyii tokko ni garte, sabiyyii tokko ni garte. Idh wajadat, ogguma kana ni agarte, sabiyyii wa'ii ni garte. Dingatuma fi sabii, boojuu keessatti ni garte, boojuu keessatti ni garte. Akhadathu, isa qabatte, ni fudhatte jechuudha, ni fuute sabiyyii sana. Fa'alzaqathu, ni maxxansite, bibaxnihaa, garaa isiitti maxxanfatte. Sabiyyii sana ofitti qabde jechuudha. Sabiyyii sana qabdee fuutee garaa isiitti maxxanfatte. Fa'arda'athu, achiin ni hoosifte. Sabiyyii sana hoosifte boo. Silumaa armatu gubee, armatu cannaqe jechuudha. Qaayidaa isaa namni hogguunii fi da'ee armi isaa kun ni cannaqa ji'an. Amma dhaqee ilmoo hoosisuu yookaan gaarii, amma dhaqee aannan kun qannasu. Faqaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan rabbii ni jedhe: atarawuna, ni agartanii jedhe saabotaan. Sa isin ni yaaddanii yookaan immoo sa isin ni yaaddanii, haazihil mar'ata, dubartittii kana ni yaaddanii, qaalitittii kana, xaarihatan, ni darbatti jettanii, ni darbatti jettanii yookaa gattuudha jettanii, ni gatti jettanii ni yaaddu? Waladaha, ilmoo isii, finnaari, ibidda keessatti ni darbatti jettanii ni yaaddu? Amma ilmoo akkanatti qabdee ofitti maxxanfatte sanatu wayitii ibiddatti darbadhu jedhanii ni darbatte jettanii ni yaaddu? Qulnaa, ni jenne: laa, lakki boo, yaannumaa kan akkamitti darbatti boo, fi dura buuti malee. Wallaahi rabbitti kakadhee, wallaahi rabbitti kakannee, lakkii hin darbattu jennee. Faqaala, ni jedhe ergamaan: Allahu, rabbituyyuu, rabbitu, arhamu, irra rahmata godhaadha, bicibaadihi, gabroottan isaatiif, min haazihi, isii kanarra, isii kanarra, biwaladihaa, kan isiin ilmoo isiitiif rahmata gootee ofitti maxxanfattee akkanatti jaallatte irraa rabbitu garbicha isaarra jaallata, irra rahmata godhaafi jedhe ergamaan. Subhaanallah. Muttafaqun alayhi, Bukaarii Muslim. Gabaabumatti hadiisa kanarraa wanni nuti hubannu rahmanni rabbii guddaa ta'u, abbaa ofii, haadha ofii, haadha nama deesse irrallee rabbiin nama jaallatu rahmata namaa gochuu irraa hubanna jechuudha. Gaarii oloof. وعن ابي هريره رضي الله عنه، ابا هريره رانسي وديسا، رضي الله عنه، الله جبنا سرا فقيس ربي سرا جالته، قال نجي: قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. ارجمان الله نجي: لما خلق الله، ربي نقم أومو، الله نقم أومو، الله نقم أومو جنان، الله نقم أومو، يرو أومو اللهان، الخلق أوما، كتب، ni kataba، ni barreesse jechuudha، fi kitaabin، kitaaba keessatti، fahuwa cindahu، haala kitaabni sunuu isa biratti ta'een، fawqa al'arshi، arshii gubbaatti haala isatti biratti ta'een barreesse. Rabbiin yeroo uumaa tokko uumu rabbiin ni barreesse kitaaba keessatti. Kitaabni sunuu, fahuwa, kitaabni sunuu isa biratti haala ta'een، fawqa al'arshi، arshii gubbaarratti. Akkam jedhee barreesse rabbiin? Inna rahmatii, rahmanni kiyyaa, taglibu, ni hinjifatti, gadabii, dallansuu koo hinjifatti jedhee barreessee jira rabbiin. Subhaanallah. وفي رواية، riwaayaa tokkoon keessatti، galabat gadabii, ni injifatti jechuudha, dallansuu kiyya injifatti rahmanni koo jechuudha. وفي رواية، riwaayaa tokkoon immoo، sabaqat gadabii, ni darbatti jechuudha yookaan ni dabarti, ni dabarti, gadabii, dallansuu koo dabarfatti. Rahmata kootu dallansuu koo mo'attee dabarfatti jechuudha. Muttafaqun alayhi, Bukhaariin Muslimi. Gabaabumatti hadiisa kanarraa illee wanni nuti argannu maali jennaan, rahmanni Rabbii dallansuu Rabbii irra akka ta'e hubanna malee, akka namni badii hojjetuu fi akka namni rahmata waliin qabneen silaa Rabbiin har'a otoo dallane dacheen nuun garagala jechuudha. Subhaanallah. Sababaa rahmanni isaa dallansuu isaa caaluu jecha. Wa'anuhu waloofi. Oloofi oloofi. Oloofi yaa sheekh nimta. Ayyee. Gaariidha. Nimta yaa sheekh. Gaariidha. Waanhu, isumarraan si odeessaa, Abaan Hureyraa jechuun, radiyallahu sami qaala, ni jedhe: sami'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, sagalee ergamaa Rabbiitiin dhagaye, yaquulu, kan inni jedhu: ja'ala Allahu rahmata, Rabbiin ni godhe rahmata yookaan ni uume jechuudha, rahmata mi'ata juz'iin, Allahaan ni godhe rahmata, ni godhe mi'ata juz'iin, juz'ii humna yookaan buusaa 100 godhe jechuudha. Humna jechuudha. Juz'ii 100. Fa'amsakaa, ni qabe Rabbiin, cindahu, of biratti, 99, 99 of biratti qabe Rabbiin. 100 uume keessaa yookaan godhe keessaa Rabbiin rahmata 99 of biratti qabe. Wa anzala, ni buuse Rabbiin, fil ardi, dachii keessatti, juz'an, juz'ii tokkitti gadi buuse. Kutaa tokkitti jechuudha. Waahidatan, kutaa tokkitti gadi buuse Rabbiin 99 of biratti hambise. Famin biyya duniyaa kanatti jechuudha bar. Famin zaalika, kutattiidhuma tokkoon sanarraayyi, famin zaalika aljuz'i, kutattii tokkoon sanarraayyuu, yataraahamu, walii rahmata godha. Al khalaa'iqu, uumaan wanni jechuudha uumame, wanni uumame kana tokkittiidhuma sanaan rahmata walii godha jechuudha. Hattaa tarfac, amma ol fuututti, addaabbatu gaalli, haafiratahaa, kotteesii, an waladihaa, ilmoo isii irraa amma ol fuutu tokko, kotteesii ilmoo isii irraa ol fuutu tokko gaalli yookiin horiin hin agarre, horiin irra ejjattu sabiyyii isii yookiin ilmoo isii irra rahmata jechuudha bar amma jechuudha. Khashiyata, sodaadhaaf jecha, an tusiibahu, isa tuquu sodaadhaaf jecha, ilmoo isii sana tuqee yookaan jalaa miidhaa sodaadhaaf jecha amma isiin kottee isii irraa ol fudhattu tokko jechuudha. Rahmata olii goote jechuudha. Rahmatattiinuma tokkoon sanaan kana hunda hojjete Rabbiin. Wafii riwaayati, riwaaya tokkoon, inna lillah, Allahaadhaaf ta'aadha. Mi'atu rahmatin, rahmanni 100 ta'aadha Rabbiif. Rabbiin rahmata 100tti isaaf tahaadha jechuudha, kan inni rahmata godhu jechuudha yookaa beekamaadhuma kan ta'e. Anzala, ni buuse Rabbiin, minhaa, rahmata sanarraa, rahmatan, rahmata, waahidatan, tokkittii buuse Rabbiin, rahmata tokkittii buuse, rahmata tokkittii, bayna aljinni wal ins, jidduu jinniitiif jidduu ilma namaatti rahmata tokkittii gadi buuse Rabbiin duniyaa kanatti. 99 aakiraadhaaf nu eegamaa jira, ol qabe jechuudha Rabbiin. Wal bahaa'imi wal bahaa wal jinni wal insi, gidduu ilma namaatiif jinniif insi, wal bahaa'imi, gidduu hawaamota jechuudha, waan nama dararanu, wal bahaa'imi jechuun jidduu horiittillee beelladoowwaniittillee, wal hawaammi, gidduu raammolii adda addaa waan nama miidhanuuttillee, waan nama miidhuttillee. Raammoon lafarra yaa'u hedduun nama miidha, gaarra garuu rahmata sii godha malee. Fabihaa, tokkoonittiidhuma sanaan, yata'aaxafuuna, wal maxxanfatan, tokkoonuma sanaaniyyuu wal maxxanfatan jechuudha yookaa'u garaa olii laafan. Wabihaa, isii tokkoonuma sanaan ammas, yataraahamuuna, ammoo garaa olii laafanii khayrii olitti dalagan. Wabihaa, tokkoonuma sanaanuyyuu, bahaa'imnis ilmi namaas jinniinis insiinis, ta'axiifu, rahmata walii godha yookaa walitti jechuudha maxxanfata. Wabihaa, isiidhumaaniyyuu, ta'axiifu, walitti jechuudha deebiti yookaa maxxanfatti, alwahaashu, harreen didoo jechuudha. Alaa waladihaa, ilmoo isii irratti, harreen jechuudha, ilmoo isii irratti harree didootiin wahashi jedhama jedhan. Harreen didoollee sababaadhuma rahmata kanaatii jecha wal maxxanfatti jechuudha. Wa akkara, Rabbiin booda aanse. Wa akkara Allaha ta'aalaa, Rabbiin booda aanse jechuudha. Maal? 99 99 rahmata rahmata 99 immoo yarhamu bihaa cibaadahu mararfachuuf jecha isiidhaan garbicha isaa yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa ittiin garbicha isaa mararfatee ittiin kaddamatee ittiin astanaagaduudhaa jechayyuu lafa kaate 99. Subhaanallah. Muttafaqun alayhi, Bukhaarii Muslim. Tokkoyyuu warra addunyaa kana akkanatti tajaajilee, akkanatti wal baasee gabbaasee, waan samii keessaa waan dachii keessaa tajaajile, 99 immoo muumintootaa qophaa'e guyyaa qiyaamaa. Subhaanallah, dhiiroo, rahmanichi maal fakkaata laata? Rawaahu Muslim. Muslim hadiisa kana odeessa. Ayidan ittuu deebinee min riwaayati Salmaan al-Farisi, riwaayaa Salmaan al-Farisi irraa, radiyallahu anhu, Rabbiin isarraa jaallatu, qaala ni jedhe, qaala Rasuulullahi, Allahumma salli ala Muhammad wasallim, ergamaan Allah ni jedhe, inna lillaahi, Allahaadhaaf taadha, ta'ala, Allahan sun wal taala ta'eeni, mi'ata rahmatin, rahmanni 100 isaaf tahaadha. Faminhaa, isiidhumarraayi jennaan, isiidhumarraayi, rahmatun jennaan, rahmanni yataraahamu biha alkhalqu, kan olii rahmata godhu isiidhaani jennaani uumaa wanti uumame jechuudha, baynahum, jidduu isaaniitti isiidhumaan rahmata olii godhu uumamaan wanni uumame addunyaa kanarra jiru gidduu isaaniitti tokkoonuma sana fayyadamanii rahmata olii godhu jechuudha. Watisicuu watisicuuna, 99 immoo liyawmil qiyaamati, yaaboo guyyaa qiyaamaatiif tahaadha jennaan, guyyaa qiyaamaatiif jennaan tahaadha yaa'ee. وفي رواية، رواية كون كيست محمد، إن لله، الله تعالى، تعالى الله سبحانه وتعالى تيني، إن الله تعالى، إن الله، الله تعالى والتعالى تيني، خلقني أومي جيتشود. Maal uume dhiiroo? Yawma khalaqa samaawaati wal ard, guyyaa samiif dachii uumu ni uume Rabbiin, mi'ata rahmatiin, rahmata 100 uume Rabbiin guyyaa samiif dachii uumu. Rahmanni kun makluuqa jechuudha bar. Kullu rahmatiin, cufti rahmataa immoo jedhe ergamaan, xibaaqun, guutuudha jedhe, yookaawu haguugaadha, yookaawu guutuudha, yookaawu haguugaadha jechuudha. Cufti rahmataa hundaa immoo tokko tokkoonsi haguugduudha yookiin guuttuudha. Maa bayna samaa'i wal ardi, waan samiif dachii jidduu jiru guuttuudha. Rahmanni tokkoon dhumti sun immoo waan dachii gidduu jiruuf samii gidduu jiru guutti jechuudha. Subhaanallah. Faja'ala, Allahaan ni godhe, minhaa, rahmatattii sanarraa, fil ardi, dachii keessatti, rahmatan, rahmata tokko godhe. Fabihaa, isiidhumaaniyyuu, ta'axifu, wal maxxanfata yookaan mararfatti jechuudha, alwaalidatu, haati siin deessuu taate, alaa waladihaa, ilmoo isii irratti. Rahmanni haati ilmoo irratti gootullee rahmatuma sanarraa jechuudha. Gaariidha. Wal wahshu, wahshiin illee jechuudha. Waxxayru, bararoon illee, wanni samiirra bararullee, ba'duhaa, gariinis, alaa ba'din, garii irratti sanumaan rahmata olii gooti. Faayidaa kaana, hogguma ta'e, yawmal qiyaamati, guyyaan qiyaamaa hogguma ta'e, yawmul qiyaamati, guyyaan qiyaamaa hogguma ta'e jennaan, akmalahaa, Rabbiin ni guuta, bihaazihi rahma, rahmatattii kana ni guuta gaa Rabbiin 99 itti 100 guuta jechuudha. Subhaanallah, laa ilaaha illallah. Hadiisni kun maal jennaan, gabaabumatti rahmanni Rabbii bal'aa akka ta'e jechuudha. Rahmata Rabbii kajeelurraa akka namne jechuudha. Namni addunyaan irra tokkoon jiraataa itti dhalootaa dhalootatti, dhiiroo, 99 sunoo maal fakkaata? Yaa Allah. Rabbi nu haa argachiisu. Waan Abaa Hureeraa irraa si odeessa. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii irraa. Fiimaa yahkii, waan odeessu irraa ergamaan Rabbii, an Rabbii, Rabbii isaarraa. Fiimaa yahkii, waan odeessu keessatti, an Rabbii, Rabbii isaarraa, tabaaraka, wal ta'e, wa ta'aalaa, tabaaraka, guddate, wa ta'aalaa, Rabbiin isaa sun immoo wal ta'e, qaala ni jedhe Rabbiin, aznaba, ogguu dilii dalage, abdun, garbichi, aznaba, gaari, aznaba atamma, dilii dalage, ogguu dilii dalage, abdun, garbichi, zamban, zambii wayi ogguu hojjate la, aznaba, ogguu dalage, ogguu dilii dalage jechuudha bar, abdun, garbichi, zamban, dilii wayi ogguu dalage, faqaala, jedhe, Allahumma ghfir lii, yaa Rabbi na araarami ka jedhe, zambii, dilii koo. فقال الله تبارك وتعالى، ربي والتعان نجد قدته والتأي، أذنب عبدي. Badii dalage garbichi koo, badii dalage garbichi koo, dhanban badii wa'ii, fa'alima ni beeke, anna lahu rabban isaaf tahuudha beeke Rabbiin, isaaf tahuudha beeke Rabbiin, yaghfiru dhanba kan zambii haraaramu, kan zambii dhiisu akka isaaf jiru beekee garbichi koo jedhe Rabbiin. Wa ya'khudhu ni fuudha, bidhanbi dhanbii ni fuudha Rabbiin, namticha sanarraa dilii isaarraa fuudhee qulqulleessa. Summa aada eegana ammoo ni deebi'e ammas, fa'aznaba dhanbii dalage, faqaala ni jedhe ammas, ay rabbi ighfirlii dhanbii, yaa rabbi dhanbii koo na araarami jedhe ammas lamiitti deebi'e. Faqaala ni jedhe Rabbiin, tabaaraka guddatee, wa ta'aalaa wal ta'e, aznaba gaari aznaba ni dalage jechuudha abdi garbichi kiyya zamban diliidha dalage, fa'alima ni beeke, anna lahu akka isaaf jiru, rabban Rabbiin biraa, Rabbiin jechuudha, yaghfiru Rabbiin akka isaaf jiru beeke jechuudha, yaghfiru dhanba kan dhanbii araaramu, waya'khudhu ni fuudha jechuudha. Waya'khudhu gaari waya'khudhuun kuni kan qabu jechuudha. Kan qabuutti tu sirreeffatame bareeddu. Kan nama qabu jechuudha bidhanbi dhanbiidhaan kan nama qabu jira jechuu beekee, kan dhanbiidhaan nama qabu jira jechuu beekee gara kootti toobaa deebihee garbichi koo. Faqad ghafartu lahu dhugumatti isaaf dhiise, qad ghafartu dhugumatti dhiise, li'abdii garbicha kootiif, falyaf'al haa hojjatu, maa shaa'a waan fedhe haa hojjatu ji'a Rabbiin. Muttafaqun alayhi, Bukhaariin Muslimii jechu gaariidha. Wa qawluhu ta'aalaa falyaf'al maa shaa'a jechuun ay maadaama waan gaabbe yaf'alu hojjachuu haakadha akka kanatti yudhnibu wa yatuubu aghfiru lahu fa inna at-tawbata tahdimu maa qablahaa jechuudha malee zambii sana hojjatuu miti. Gaarii sirriidha. Wa qawluhu gaari hadiisa kanarraa gabaabumatti wanti nuti hubbannu maali jennaan, namni tokko yoo dilii dalagee toobbate akka irraa fuudhamu irraa hubanna jechuudha. Ammoo yoo toobbate akka irraa huban akka irraa fuudhamu irraa hubanna jechuudha. Li'annahu garuu ati immoo gizuma hunda balleesseen toobadha jechuun immoo innis immoo dhorgaadha. Maaliifi jennaan qaayidaa isaatu ati hin toobatin guyyaan ajala keetiitti dhufeennaan qixaaxamta jechuudha. Gaariidha, rahmanni Rabbii bal'aa akka ta'e kanarraa illee hubanna. Wa'anuu isumarraa qaala ni jedhe, qaala Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam ergamaan Allahaa ni jedhe, walladhii nafsi biyadihi isicha lubbuun kiyya harka isaa jirutti kakadhe, law lam tudhnibuu otoo dambiin dalagne, la dhahaba Allahu law lam tudhnibuu osoo dilii dalagdanii gaarii haraarama Rabbiirraa kadhachuu baattanii jechuudha la. Law lam tuznibuu osoo dilii dalagdanii haraarama Rabbirra barbaaduu dhiiftanii jechuudha. Lataraktum afwallah otoo jechuudha dilii dalagdanii kaatanii dhiiftanii ammas maal akka Rabbiin isinii araaramu araarama kadhachuu otoo dhiiftanii, lazahaba Allahu silaa Rabbiin ni deemaa bar, bikum isiniin ni deemaa, wajaa'a ni fida ni dhufa jechuudha, biqawmin orma, yudhnibuuna kan zambii dalagan, fayastaghfiruuna Allaha ta'aalaa kan Rabbii walaanaa araarama kadhatan, fayaghfiru lahum isaaniif araarama jechuudha Rabbiin. Rawaahu Muslim, Muslim hadiisa kana odeessa. Gabaabumatti hadiisa kanarraa wanti nu fudhannu rahmanni Rabbii bal'aa akka ta'e irraa hubanna malee namni tokko dilii dalagee gizee hunda toobbatuun kenninu hin kennu jechuudha. Namni yoo dilii dalage toobbatuudha malee dirqama dilii dalagee ka'ee toobbatuu dirqama dilii dalagee toobbachuun isaa jechuu miti jechuudha inni hadiisa kanarraa fudhatan. Waan Abi Ayyuubaa Abbaa Ayyuub irraan si odeessa. Khaalid ibn Zaydi radiyallahu an qaal sami'tu Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam sagalee ergamaa Rabbiitiin dhagaye je'a Khaalid ibn Zayd. Yaquulu kan inni jedhu, lawlaa annakum osoo isiniif jechuudha tuznibuu osoo lawlaa annakum tuznibuu osooniif sin jechuudha dilii dalagdanii araarama kadhachuu baattanii gaariidha. La khalaqa Allahu silaa Rabbiin ni uuma khalqan uumaa. Yudhnibuuna kani dambii dalaganii, fayastaghfiruuna kani araarama kadhatan eegana, fayaghfiru lahum kan isaaniif araaramu Rabbiin jechuudha. Rawaahu Muslim. Muslim hadiisa kana odeesse. Gabaabumatti namni tokko yeroo dilii dalagu toobachuu qaba jechuudha malee namni dilii dalagee dirqama dilii dalagee toobatuu miti jechuudha. Dilii dalaguun isaa dirqama jechuu miti jechuudha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال كنا ni taane jedha Abaa Hureeraan, قعودا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii wajjiniin ni taane, معنا haala nu wajjin jiruun, أبو بكر abbaan Bakrii, وعمر Umar, رضي الله عنهما Allahan jibbana isaan lamaan irraa fageessu, Rabbi isaan irraa haa jaallatu, في نفر jamaa keenya keessatti haala jarri immoo ta'aniin jedhe gaafa san. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ni dhaabbatee jedha Abaa Hureeraan, من بين أظهرنا jidduudhuma keenyaa ka'ee dhaabbate jedhe, gidduudhuma keenyaa ka'ee dhaabbate jedhe. فأبطأ ni ture, علينا nurratti ka'eedhuma tuma nu teenyu laaxidhee ol ka'ee deeme jedhe. Eega deeme, فأبطأ ni ture, علينا nurraa ni ture. فخشينا ni sodaanne, أن يقتطع دوننا nu asitti kutamuudha sodaanne, odoo nu biran gahin kutamee, odoo nu biran gahin tarii ni ajjeefame mu maal akkisaa jennee sodaanne. فخشينا ni sodaanne, أن يقتطع دوننا nu asitti kutamu, ituu nu biran gahin yookaan nu biraa deemee ajjeefame yookaan waa tokko ta'e jechuu sodaanne. ففزعنا ni rifanne jedha Abaa Hureeraan. فقمنا ni dhaabbanne. فكنت nan ta'e, أول من فزع dura nama rifateetiin ta'e, dura nama rifatee nan rifadhe jedhe. Maaliifi? Haqiiqatan ergamaa Rabbii waa isaanii beeka, guyyaa muluu bira taa'e qaraa oola waan ta'eefu nan rifadhe jedhe. Awwala nama dura rifate ana jedhe Abaa Hureeraan. فخرجت nan bahe, أبتغي barbaaduudhaaf jecha, رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii kan hin barbaadu haala ta'een hin bahe jedhe. حتى أتيت ogguman dhufu, amman dhufutti, حائطا bustaana jechuun, bustaana amman dhufutti gaari, bustaana wayii amman dhufutti. Bustaana jechuun bakka jechuudha, iddoo yookaa ooyiruu yookaa jechuudha. Bustaana jechuun yookaa ooyiruu yookaa iddoo bakka shonkoorri adda addaa, wanta adda addaa dallaatti ijaarratamee jiru jechuudha. Bustaana wayiitti nan dhufe amman dhufetti, للأنصار bustaana ansaaraaf ta'e tokkotti. وذكر الحديث raawiin ni dubbate. وذكر aan kun egaa ذكر ni dubbate, raawiin hadiisa ni dubbate, بطوله dheerummina isaatiin ni dubbate, إلى قوله amma jecha isaa, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbiin ni jedhe, اذهب deemi, فمن لقيت nama qunnamte, وراء هذا الحائط dudduuba jechuudha dallaa kanaatti nama qunnamte, xiqqishoo sabaraa yesh, وراء هذا الحائط dudduuba dallaa kanaatti nama agarte, يشهد أن لا إله إلا الله kan ragaa ba'u gabbaramaan haqaa hin jiru jedhe Rabbiin malee, مستيقنا بها dhugoomsa haala ta'een isiitti, قلبه qalbii isaatiin jechuudha, فبشره isa gammachiisi jechuudha, بالجنة jannataan isa gammachiisi, jannataanii isa gammachiisii jedhee natti kennee jedha. Gaari. رواه مسلم. Muslim hadiisa kana odeesse. Muslim hadiisa kana odeesse jechuudha. Hadiisa kana maali jennaan, gaafa sanagaa akkasitti ni deeme. Abaa Hureeraan deemee dhaqee Umaritti kennaan guyyaa sana kabalameeyyuu, kaballaan Abaa Hureeraa guyyaa sanii jedhanii bakka Umar maalumaa waan akkanaa odeessita, meerri ergamaan jedhee kaballaa itti kenne jedhama. Bakka kana bullaa. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبالله التوفيق.